Tole. Okay. Ashhadu أشهد an la ilaha أن لا إله illallah إلا الله wa ashhadu وأشهد anna أن Muhammadan محمدا abduhu عبده wa rasuluhu. ورسوله. TikTok isiitiin aduutu akkuma reefu sun jedhe min amanan ummani jaldeessaa waan hin jettu pheenxeen tun bayta akkuma si diraamaa seetii miti ani baradhu jedhe mukaadhaan ortodoksii seettee miti anaa waa fide miyya nama abumas miyya waan jette dhageesse ani wangeelas waan baradhee beekamu halas gaafillee gaafattuu hin barbaadu gin osoon mana xalabaa jiruutti nama durallee amantana qabatu fadhee namuna qabsiisuun dhabeette beektaa. طيب أما وانت عرفت تكتاس يتنسى؟ No kafeetiin asiis numa qabsiifna nuti ani ni qabsiisa yoo isii galte yoo gaafii qabaatte malee yoo amantii isii keessatti yoo isii galte nuti ortodoksii pheenxeen takkaa miti pheenxeen waa takka duraan tartiiban qabdu ortodoksii waa dubbisti pheenxeen shubbisuma qaba ameen halleluyaa kanum waldaa baxabbattee gara manaa bumuus dhuftee baxabbataan hin dalaydu pheenxee ta'u. Isin beenteedha dubbisii gaafis yoo qabaatte la isin gaafadhu gaafillee waasilnaas gaafattu akkasitti barumtii beektaa inshallah yeroo bije dalagaa hunda luganama akkas goone inshallah rabbi nu laafisa dubbisi jaasan. Yoo shaadaa qabachuu feete nuti waaqa tokko qofa yoo amante Yesuus ergamaa ta'e yoo amante ilma namaa ta'u yoo amante waaqni tokkicha kan hin nyaanne kan hin dhugne ta'u islaamummaan dhugaa ta'u nabi Muhammad ergamaa ta'u yoo amante shaadaa hin qabatte yoo kanan barantiin hin beeyne waan ni gamanaa fi gamana deemtus hin jirtu Asteer kanumaan siidhaam. Dhugaadha nan beeka koo gamaaf gamana gaafa bu'anu nan beeka amantii maal akka ta'e hunduma isaa baradhee nan beeka wangeelas nan dubbisaa nan beeka jechuudha. Amantii jechuun kan yoo duutes wajjin hin du'u amantiin yeroo maraatii nan beeka foon kana dachii irratti dhiisnee deema kan wajjin hin du'u amantii keenya fi namsii keenya qofadha waan ta'eef waan hundayyuu nan beeka baradheera gaafii tokko hin qabu amanee jaalladheen hin dirqamas hin qabu fedheeni malee. Okay, bas beeshaa gasi qabsiisa hayya. Keetumaafuun seene yani malee sagantaa hin seenne. Jaldeessi silaa qabeetiin rokkotaa rabbina jalaa ofee jaldeessi silaa akka namaa haasa'e. Akka haati isaa itti cimminfatte san ittiin isa cimminfachiisa. Waalaikum salaam. Ijoollee bakka nama gurguddaatti maal naqxan ustaaz sirrii miti bar. Ijoollee afaan ani neyne bar ani warra sila asuma jala yaatoonaan naqe nama naqes numaan beeka. Mana keessi hin beeka. Ijoollee udaa Hundi wal gurti ani nama hojii haasawu jedhame jaldeessa hundi wal gurta moodetara hunda isin irraa haasawli. Nin beeka nama naqes. Ijoolleen haasawuu beektu beektaa ijoolleen daa'imni homaa arrabsu. Osoo jaldeessa waan numaan fiddaniif hin jirtu nama barbaanna malee nuti jaldeessa hin barbaannu. Jaldeessi amma haasawu na hojii haasawu gaafuma takkisan deebisuuf isaan lachuu kadhadhee miti. Kanuma deebisuuf yoo si deemu caabaradhu jedhee achi ol naqxanii jaldeessa hin deebistaa haasawuu barbaada ammallee isaan deemtee ciisutti jira jaldeessa kana mucaan gowwaadha gowwaajji haasawitee naan jedhe eenyu gowwaan hin jedheen kaamma jennaan Muhammadii hojii haasawuu jedhan Muhammadii hojii haasawuu jedhan anaan jechuu dhiisee maal jedhe Muhammadi jedhe gartee jaldeessichi ani sababa isaatiin Yesuus tuqaaree hin tuqu jaldeessuma jaldeessi nagaa naa boqotu malee jaldeessa biyya Faransii boqqolloo haa nyaatu biyya Faransaa san ta'ee tireenarra makiinaa hin qabu. Okay, ayyeme inshallah. Bayi shahada si qabsiisa inshallah. Asirraanis maghribni geena bira hin deema. Video abaatume? Video abaati akka. Okay, afshar. Allahu. Bifa maaliqo. Ay. Jada. Dubbisi baate yaa. Telefoon itti kan arqabattu isimmaan. Qabaddu. Dire ciisaa jirta eenyu Asteer? Telefoona direessi qabaddu. Okay, tole Asteer maqaan kee guututti maqaan kee? Maqaan kee guutuun? Asteeru. Asteer eenyu? Asteerullee. Peenteedha Ortodoksii akkuma reefu si gaafa dheera deebi'ee? Ortodoksiidha. Ortodoksiidha. Namni gara amantaatti dirqee jira birrii sii kenne? Lakki. Okay. Fadha keetiini?
fedha kootiin amantaan hin bitamus hin gurguramus kan nama dhuunfaati. Maashaallah. Tole maal jettaniin ofumaaf jaalattee islaamummaan amantii dhugaa ta'u Nabi Muhammadis ergamaa xumura Yesuusis ergamaa akka ta'e akka ilma waaqaan ta'in waaqayyoonis hin ta'in akka haadha qabu gartee akka waaqayyoon waaqessaa ture ni amantaa? Nan amanee beeka. Okay, shahada qobol qabadhu bas shahada si qabsiisa inshallah. Mirga moo bitaa? Mirga. Si quba tokko? Quba tokko waaqayyo tokkuma jira jechuu waan biraati miti na jalaa jetta. Tole. Okay. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu ani ragaan baha Rabbii tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Muhammadis garbicha isaatii fi ergamaa isaa kan xumuraa ta'uu isaa laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Isa yookiin Yesuus Kiristoos Rabbiis miti ilma Rabbiis miti garbicha Rabbii fi ergamaa Rabbii kan saba Israa'el duwwaaf ergame ta'uu isaa baradhee laphee kootiin dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Yaa Rabbi islaamummaarra na jiraachisi irratti na ajjeesi irratti na kaasi jannata keessan naa kan. Allahu akbar. Hanganu maasteer waan cuuphaan jirtu Allahu akbar. Kanuma waaqayyo tokkoof masakamu hanqanumatti alhamdulillah naman waaqeysinu waligalle Yesuus hin ganne beekarralle Abrahaamis hin ganne Yesuus ergamaa Rabbiiti Rabbiitu ergate Muusees Abrahaamis Salomoonis ergamoota hunda Nabi Muhammadin dabalatee amanta waaqayyoon tokkichuma raajoota kana hunda erge waligalle kanuma alhamdulillah nama waaqeysu jala baga Rabbi similiisis ilma dhiiraa kan dubartiin akka teetii deette kana jalaa waligalle hin waaqayyoon hin dhalatu qaama saalaatiin hin bahu waaqayyoon nama hin ta'u kanaaf alhamdulillah galanni Rabbiif haa ta'u. Maqaan ati jaalattu jira Asteer? Maqaan islaamummaa kan filattu jaalattu jira? Jiree. Ayyeesanoo? Hayaat. Allahu akbar. Hayaat jechuun jiruu gaarii jechuudha. Jiruu gaarii Rabbi si haa jiraachisu. Hayaat arrarraa eegaltee hayaati maqaan haadhaa fi abbaa keetii sanuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala siif haa laaffisu. Bagara islaamummaa dhufte lakkoofsa kee asumarra na ergita yookaan tiktookii keetirraa na ergita. Garee ijoolleen shamaraa keessatti barattu gara islaamummaa yeroo dhufan baratan keessatti inshallah barattee barsiistu Rabbi si haa taasisu. Amma qulqulleeffattee qaama dhiqattee akka itti sagadan inshallah tartiibaan ijoollee si barsiiftu hundan godha. Seenaa tana foloo godha eenyu seenaa. Ma'ama ustaaz assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Irriibaan kaatu tokko jaldeessa. Akkuma jaldeessa irriibatti hin jiran. Baga galchitan. Osona keessa nu dhufe. It's okay. Seenaan tuni isin nama gara islaamummaa dhufe waggaa muraasa dura inshallah si barsiifti. Kan gartee inshallah garee keessattis nama baratta. Eenyu achuma lakkoofsa asiin ergitanii fi takka lakkoofsa na ergitanii seenatti kanna ni baratta inshallah hayat jiruu bareeddu si jiraachisu. Dubbisi seenaame welcome jedhiin atummaan. Jaldeessa nu galchitanii magaalaa baxabbatuuf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hayat.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ربين بقى كرا وفي جالته إذا أمنتا دقا إذا أمنتا سري أمنتا وفي ساتي جالته بقى ربين سيف كنه